Nagaan Waaqayyoo isiniifata'u hordoftoota waaqjiraa shoo akkam jirtu. Kun Asaffaa Malkaa Waaqjiraati. Qopheessaa fi dhiyeessaa waaqjiraa shoo. Sagantaa waaqjiraa shoo irraa irratti keessummaan baay'ee jaalladhu. Akkasumas namoonni akka moodeliikootti ilaalu ni qabadhee dhiyaadhe. Namni kun baay'een keessan beektu jedheedhuma namana. Namni hin beekne immoo tarii har'a baruuf jirtu. Pireezidaantii Makaana Yesuus Seminarii waggaa 80 darbanii akkasumas immoo Focus Ministrii keessatti nama hojii guddaa hojjechaa ture. Baay'een keessan sirriitti beektu. Amma mataa keessan keessa namni kun dhufeera jechuudha. Dooktar Balaay Guutaa Olaamiin keessummaa godhadhee qabadhee dhiyaadhee jira. Amanaayyuu hin jiru. Dooktar baga nagaadhaan nutti. Galatooma. Anis Waaqayyo jiraa shoo irratti argamuu kootiif Waaqayyoon baay'een galateeffadha. Ani Waaqjiraa shoo Waaqayyo jiraa shoo ta'uusaayyoo har'a sirraa dheebu dhagaa bareede. Baga nagaadhaan nutti. Galatooma. Amma si'ana biyya Ameerikaa keessa jiraataa jirta moo biyya jiraatta? Amma Denver Colorado'n jiraachaa jiraan. Amma waluma gala guurrattee gara Ameerikaatti galte? Gara Ameerikaatti galuun keenyallee waggaa hedduu lakkoofsiseera. Haa ta'u iyyuu malee gidduutti biyya Itoophiyaatti deemnee gara waggaa 10 maatiin koos anis achitti deemnee tajaajilaa turre. Ala sana biyya jiraannee as saamariidhaa fi kirismasii dhufaa turre. Amma garuu yeroo baay'ee addaa jiraadheen kirismasii faa waggaatti jala 2-3 duwwaadhaaf biyyatti deddeebi'a. Gatii kanaatiif jireenyi koo baay'insaa amma addanadha. Waggaatti garuu biyyatti immoo hin deddeebi'an. Dargaggoota, ijoollee Focus akkasumas namoota biyyaati. Dooktar Balaay nurraa fagaateedhanii si komataniif maal deebiin kiree? Jiruun jiru abbaa gadaati. Isheen irra taa'an kun namatti ho'iti. Maal jedha mootichi Ispeenii tokko kan kooraan dugda namaa caalaa namatti tolu hin jiru. Yaabuu isaan nama rakkisa malee irraa bu'i namaan hin jiru irraa yaabbataniina. Yemmutti pireezidaantii taatu, yemmutti koree tokko keessa galtu, jaarsoliin immoo waldaa qabatee bu'i bu'i hin jiru. Garuu seerri Oromoo seera abbaa gadaati. Waggaa 8 tajaajiltee jennaan. No choice. Gaddiisuu qabda. Dargaggoota dhufaniif abbaa gadaatiif gaddiistee ati immoo gara hayyuutti gara advaayizarii boordiitti dabartee jabaadhaa darbaa jechuu danda'u sirra jira. Gatii kanaatiif amma Focus ijoollee warra akka keessanii warri booddee dhufanis namichi sun maqaa koo duwwaa dhagahu malee akkam ta'e mutti jedhanii warri amma dhufan immoo hin caalu. Keessumaa warri amma dhufan akka Dooktar Eliyaas faani boordii taa'anii geggeessaa gatii jiraniif barri bara gadaati. Gadaan gadaa gabbinaati. Utuu nurraa deemaa hin jedhiin ofiima keessan hin deemtan jechuudha. Akkasumadha. Focus irratti akkasidha garuu Oromiyaa irraa biyya Itoophiyaa Oromiyaa irraa. Ani akkasumatti fudhadha gaarii mutti Oromoo jennu. Agartee. Kan koo filoosoofii mataa kootiiti. Garuu aadaan gadaa kan dhufe immoo jenereeshinii baay'ee booddeedha. 1,000 kan lakkaa'amuudhaan. Isa kabajuu nurra jira. Oromoon safuu beeka. Safuu jennee akka safuu kanaatiin akka gadaatiin dabarree deemu nurra jira. Biyya Oromiyaa keessattis taanaan ta'uun kan irra jiru akkasumadhaan. Namni waggaa 4 waggaa 8 tajaajile tokko mootummaa keessas haa ta'u, waldaa keessas haa ta'u, yeessayyuu haa ta'u warra dhufaniif iddoo gadaa gadhiisee deemu isa jira. Baay'ee bareeda. Amma biyya Ameerikaa jiraataa jirta as jirta ofii biyya lafaa irraa biyya meeqa dhatteettaati? Namni biyya baay'ee dhaqan jiru biyya hundumaayyuu kan koo lakkoofsa keessayyuu galuu hin dandeessu biyya 18-19 hin caalu. 18-19 duwwaa moo? Namni kan biraan akkeelee kolfaa garuu eessatti dhalatteeti biyya 17-18 kana dhatteete eessa iddoo dhaloota keeti qixxa kam Oromiyaa keessaa? Inni dhugaa boonsa isa guddaadha. Maaliif sagalee Waaqayyoo faandoorraa nu kaase inni jedhu boolla qilee keessa na baafte inni jedhu ani biyyuma tokkoyyuu ce'uudhaaf nama carraa qabu nama guddatee achi ga'u hin turre. Waaqayyoof wanti danda'amne gatee jiruuf faandiyaa keessaas boolla qilee keessaas na baasee biyya kana lakkaa'uudhaaf anaafi waanuma biyya lafaa hundumaa oliin ga'e natti fakkaata. Hunduma isaa oliin garuu oon baadhiyyoo allama biyya lafaa naanna'eera. Karaa dhiyaa ba'ee karaa baa deebi'ee galeera. Maajalaaniin jechuudha. Xiyyaaraan illee ta'u malee yoo miillaan ta'u baate. Jedhe gaati isaa agartee barumsi kun barumsa gadaati. Gadaa inni dhufu immoo caalaa deemaa gadaan gadaa gabbinaa lammata jennu ijoollee warri booddee dhuftanii nu caalaa
Google gootu research gootu hindubistu salphaat information gate argataniif anuma tokkuna kasjechu dandeessa nuuf garu mahajalan milan doni angatina neefi fagude tiyaran garu guyala masichalan simfuratuna nawda fiya menutim tinoshe dalota ke ijolumma ke sanatiqo wanutimta namonnim bekness jiraachu dandaw makko tinala makko ala sana makko wallaga ke satre isabude ilo ababora ke satre ana makko kun isabude amammo bu nobedle ke sjiran isa amma ke sjiru kana bay injal wallaga njibitaalu babor njibitaatu ntaini iddo ke nyamanu refor ganne eyye maarif sitfakkaate amma biyya amerika orijirtani culturing ke sanismo gara kana tikan guddachaade me kuni bunan kofiyetu kofi kafe kafaytu bunni garu qoqa biyya ethiopia ke sat yesu matiyote afan oromootin buna afan amaraatin bunna da afan arabaatin bunni bunni es bunni kuni saadu fe yojenne bunnoo daadu fe bunnoo mo bunnoo jenne daga kan kenya taw sagati ta yefi amma ana makko nanu beddelleti kan ke fechu da bunnoo beddelleti kan dalde guddan eyye elementary to kokase amma shanti kan imbradde makko tida eyye isaboda jafa no le kabala fajira bubet imbradde isaboda mu high school gimbit imbradde gati kanatif gimbit high school gutu gati imbradde fe makkumma saati wallaga ke sta'utu ntain guddinni ko wallaga ke sta'e eyye ejolen gimbi har tan yu ani amalu baboro kan mo bidde la monjere no bal gurba guddanni miti nanjir na akkanati muca gimbi muca gaba malifutal ijolle safara malifu echuni cimo da jerani ani le gimbi ke sa guyala manzaren to kochala bulembe ko boletin ko to kochi jiratte amma siyana lembe ku nami sa ijolle safara malifu jennan cimo da namarukutu akam dure safara malifu gaba malifu namarukutan nan cubu litu ani zallage akastana adaru mamanasota ju mutiru fani circle dan abatu ijolle gaba malifu akuma san dabatani hasan waldan mutrutle shanjatani yod abatani sarkliyum eyye malif inkun isaratilallata inisun musakaratilallata giddu salina min seno chud oh akastanani jole malifu ton gari daga baaye gari sarkliyum wagarti mata milan kaban indal sarkli daga hasan ni jole gaba malifu warigim bi warri malifu di famana goda ega akka dr balai jidan kana yote fi baaye dinqida o kasmiti te moga Dr. Balayatu Ridimi Singode Luba Simbaze Singargare Makake Santol Chechura Menilalla University Harama Demte E Gimpira Kamfiteni Chance Harama University Agricultural College Harama Sana Achdeme Achi Agricultural Engineering Jilani First Degree Ko Jechura E Kotebula Tate Chedetewa Kotemo Wal Agartega Dalontu Koyu Mucha Kotebulati E Dokke Kesat Jechun Dandama Atiko Dinkati Nade Suyumale dokke ke satira kan ni guddan kanafida fando ke sa mutenu awara ke sa waqe nu kase mutijenu dugad makun sumatte dabalani kufani ka anu tun tain alotum tikenya yu biyon makke sa akadum netira kan ilallo agriculture flade agricultural engineering imbrade e gumane ga amma kro lulomanjira mitire e gen ma gudda tay agriculture ratin industry goden ya baye bareda e biya dem to kesati gara rashas datte ta mal to biya rashat sigese ma mal go chura ta rasha akani armara fitetti manabrumsa gibrna ke setra guramale ko tif no of kalchi difa mazi gode qonna jede minister qonna ke setni ramadame minister qonna ke sa finfinet ramadame utunu jichajiru plan qatna kan jiramu tokko umametu same mi rabi ethiopia plan qatna kan jiramu bahar dar indemne bahar dar deme utu ojennu plan qatna kana sirresu fi karta saumun jalqabe kartan umukumarida national map ethiopia rani gojemif gondarin makasin kukutetain olitodde macafata ko barresen commissioning plan katana sana baaye gemmede gurbatin gunutu wabarte ojechun dandesila ta kanjedun qarra wor department te dira fduf anafkenne turashatna
Kita kena tahu Rusia, Moscow, demin, Ghost Planning Institute keset, why Central Planning ni berat itu. Akam tu re, how was your experience? Amma Rusia ya rotur tesan, info ni derga kesan itu fakada? Well, amma juga derga kesan malta. Jatuh ni sama kan acara itu kot. Rusia muti demin ni. Jo luman makoti yukase, biya bakke bau bayi nama tu re, bayi emferan. Rasanya mungkin agak ugalan nafkahnya, cuma one biaya Eropa tu baru nafkah itu. Garu aku mahu Moscow gengin, paspor tu gengin nurkafunan. Oh, nurkafunan dua atau entahin akak beratah tak kau tu dormi atau entahin kan nugasan ini hotel buat tak kau ke setera. Aye. Biaya ada darah kan nufne itu peras kan nufne oleh tu nama kan itu nama kurasam, nama kan incarle hotel macam ke setu nombor si sutran. Profesoron Rasanya Afan Inggris itu nasaan. Ini fulakin jadul abad ya asa nuf phone gurat lukaan itu translator ini ambra cahsupre. Rasanya kalau alasan Moscow ammas natfakat ya kasi lede bini demne. Magar gudda biar apa kesi satu kurang. Natfakat gudda Moscow. Ise zar underground training sani marble angkut jutamit. Bayi mid aga. Rasan sosialisti juga tahu malay, wang bayi rakasa turu alasan. Nyata kun ugatin kun itu apa kerana murakkan bayi gudat turu. Daruma dapat di bawah ni le itu apa kerana rakkan natur. Alasan margarin ikan atasar musakutan itu garin aku rasan mungkin insasanan. You know, na jering ini rasan wagato kuingun dia sekali youtube nora kan angkat eh, garu irogari turu. It was beautiful. Moscow kez jiraachu. Dogoggora umtefaa kabda waan dogoggorte biyye haaraa sitti te afaan wallaalte akka culture show ki garaagaraa kana waabitaa sitti galee waan akkasii yaadattaa waa yaadattu kabda? Like Rasiyaatti it was very controlled environment. Iddoo Rasiyaa keessa alasana Soviet Union jedhama. Biyya baay'eedha. USSR yeroo ture. USSR ture gatii ta'eefi Tbilisi lafa jedhamu Georgia achitti hin geessanu biyya Israa'elitti iddoo adda addaa deemnee gatii ilaalaa turreefi yeroo dhumaa olii gadi deemnu yuun qabnu yeroo gabaa yuun qabnu turre. Haa ta'u iyyuu malee yeroo jalqabaatiif cabbii snow of hail gargar baafnee hin beeknu Itoophiyaadha. Cabbiin isuma achi garuu bukanadha akka hail storm saddanaa jedhamu. Rasiyaadhaa garuu isuma jirbii fakkaatu kanatu rooba. Yommuttii isaan wayyaa gaarii uffadhaa kottaa kaapportaa maaloo maaloo caammaa kana jedhanii kophee kana jedhanii. Ani kote yung kabun ture kote bintar direct. Cabi sana biri go cunda dengannya. Senon sum bayi cuma ture. Ketika nanti biro ko bayi sa muti winteri garimba umur makisan ulat ture. Bayi ketika soda korasa no. Na cultural utun tay environmental shock ture. Changing sama lesa culture yung ture. Meru jadi batan si debi saga. Wai wak ayo goda sana nama kasus sana. Faya dan Akak go gitu tiada nombor pada. Ya roga raga raya ro university rati ufte jolle wajini nasufteen nombor sifte nujar jabe situ. Why kum taketi? Why wang go to kofa kan atas ufte jura? Muat hi berat lesan. Wang dua batin atifakat. Ya roja l kawa surreyo i gahfi de tiada ta? Ini juga gahbae satu Quran. High school iu muti baru alasan ana dua ufun tay jolle mbaye kum taran kandiman. Kumtara na sekolah berat tu. Kumtara ambra na. Ama yumutin kura tu kufa berat lu. Irgati dan dating ku bayi ulkai. Bayi ulkai yumutin jadu rakinu merang kan kai. Lakan wan nyadu gatin kamne fi ijolin homework ku jitu imbar bane. Shonkura gara na abitani tu. Shonkura gara sahitin assignmenti afur shaino jad. Shio jitu banan. Ega energet shonkura gara sana jitu. Karena kan kaya, kalau tak kufai mutim berdu klasi high schooli, kalau tak kufa, kalau tak kokesa jono, hun tu masanya cahala, marsi anak akan dafane. Iya. Karena kan kaya, kalau dalam fufai mutigalu, bersi sunnis direktori mana barum sas, oleh kawani, rega nama bersi shortage gatik amnuf, balai malam nunggar garu jadi. Aku bersisa tu kote, ganama-ganama yang berada saat ibu de segala fa bersisa irganta in. Kumtak hayat de segala fa itu gati yel lah even
barsiisota aqeetan surre kisan maalu naa ergisan jiran maal akkam godhee surruun keenya sitti taa'anaan jiran naan warra karaarra taa'anii makiinaa hodhaan kun jirutti isaanitti surre barsiisaan tokko naa ergise aqee suphadhe isheen inni risiifatte jechuudha saayizii ofii keetiitti ishee risiifadhe ta'inii surreen jalqabaaf kee'adhe 12ffaatti ittiin 9ffaa irrigattiin barsiisedha. Amma Dr. Fiqaaduu Qannoo jiru seminaarii keessattillee iddoo isaanii bu'eeti kan pireezidantii ta'e isaanidha daayireekteera mana barumsaa Gimbii 9ffaa akkan barsiisu kan na qaxare namoota jalqabaas kan hin argadhe yommuttiin barataa ta'e barsiisaa ture jechuudha. Surrees kan hin kaa'adhe kan nama guddaa ta'e. Ijoollee dura dhaabbadhee kan hin barsiisu jalqabe jechuudha foormaali. Baay'ee nama dhiba. Ergasiiti utuu waa'ee raashaa haasaa jirruutti nanii gara boodaarraa si deebise. Mee yeroo nati World Vision keessa hojjetaa turtes tureera. Akkam ture yeroon sun? Mee gabaabsii waa tokko? Egaa eegin raashaa deebi'e booda Baardaatiin deebi'e. Baardaar kiristaanonni baay'ee aratamaa turreen. Anumtiyyuu karaarraa qabamee al sadii poolis xaabiyaa galeera. Waajjiran keessaa hojjadhutu taayitaan achi keessaa qabuuf na hidhaniinan tursine. Mucaanii obboleettii kootii haayiskuulii na biraa taa'ee barachaa turuun konfiraansii tokko irratti argamte jedhamee ji'a ja'a hidhameera. Wayinii karchallee galee jechuudha. Waajjira sana nan jibbe. Yimmuttiin Baahir Daar yoo hojjadhu wanti natti badeen jiru. Amma Gondariinis Gojjamiinis keessa naanna'ee aanaa isaanii hundumadha. Mandara Masirataa kan hin hojjadhu. Peedaagoojiis galee agirikaalcharii nan barsiisaan ture. Carraan koo gaarii ture. Garuu hafuura kootiif gatii naan mijanneef achi dhiisee ta'in World Vision galee. World Vision iddoo baay'eetti na ramadanii booda garuu kamiseedha kan hin haqee hojjaddeen. By the time ani kamisee ga'u riliifiin dhumeetu gara developmentiitti jijjiiraa jiru. Developmentii kana murtii hojjetanii anaan piroojektii isa guddaa kamisee area development program kan jedhamu irratti na ramadan piroojektii maanaajarii na godhanii. Obbo Tsaggaan jiru jaarsa nama guddaadha baay'isanii baay'ee na jaallatu jaarsi kuni. Ani teessoodhuma kooyyuu mucaa akkasiitiif kennuudhaaf. In yeella'u ijoollee akkasii guddisuun nurra jira. Jedhanii anaan kan na jajaala sana of jajuun illee gaarii miti kufaatii isa duraati. Yimmuttiin achi hojjadhu area development programmii kana tiimiidhaa wajjin ol duukaa jalqabne. Durayi laadii ture large agricultural development kan jedhamu. Large agricultural development kana World Vision qarshii guddaa itti dhangalaasee successfully hin taane. Area development programming garuu grass root level ture qotee bulaadhaa wajjin jalqabne it became one of the most successful. Amma addunyaadhuma irratti iyyuu World Vision terminoolojiin dhimma ittiin ba'u area development program yookaan immoo ADP dha. Inni jalqabaa piroojektii sanaaf anaaf tiimii koo turre jechuudha. Yeroo gaarii qabaachaa turre kamiseetti saba Oromoo naannoo sana jiranii wajjin. Akkuma lubi keenya lubi Dr. Dabalaa Birrii jedhanii aannaniif garaa taanetu dhugaa isaa dubbachuudhaaf musliimota naannoo sana jiranii wajjin dargaggoota naannoo sana jiranii wajjin haadholii naannoo sana jiran kiristaanota naannoo sana jiranii wajjin piroojektiin keenya tokko faanuu ta'uu danda'eera bara sana keessa. Baay'ee gaarii ture World Vision ittiin hojjatee baay'ee injooyi godhe. Bara dargii keessa jechuudha. Gara dargii dhumaataa keessa itoos akka lakkoofsa faranjiitti 1988 through 1991. Gara waggaa sadii bo'eeti. Baay'ee gaarii. Waa'ee fuudha keetii xinnoo akkati nutti kanan barbaadu nuti fuuneen naaniti carraan nuu ba'ee gara biyya Ameerikaa dhufne haniimuuni biyya Ameerikaa dhufne biyya Itoophiyaadhaa kaanee kan jedhu tokko. Sirriitti hubadheeraa? Well inni dhugaa ba'umsa mataasaa qabu. Maaliif yemmuttiin 8ffaa Gimbiidhaa baradhu ijoollee warra anaan homeworkii na hojjechiifachuu. Na hojjechiifatan keessaa intala tokkoon sin jaalladhee hin jireen. Utuma saddeettaffaa utuma barachaa jiru. Intalli kun naate maal jechuu keetinaa ibsiitte isheen dubbii beekte natti fakkaata. Maal egaa hin guddanne miti gaafa guddanne tokko nama gaafa taane
college finne high school finne gaila gunna kan jere yara era kase kabdatana bay gari danan jita an acce gadi bayte niti ko har mana ko jere arso ke salit o kaze tanine ne man ne mate bolle era ko hunt masanit mucan bay e bose barsisa unde sa jere mu rega kan bursan to ko balain akasin jere jere narebe min lako duwa sanra da e gannara namme e gasi kase jolle durba ol jere ila nan soda dan tur har ma yunan soda dubbe kenyar rat e gadu bin dubbe tay wani no le har mana ko sen amma fudu kana malo sin jalla dana terum nam what nan jitt I was shocked nan nay abdin kutatte nan e se sababa kan ran kan kai wol bi yu nan baka o jiro jicha turacci aha garu karadu ga bangumsa addadati ne temin intalakana o kana da manako amma kuni waye gaila waye gafichan proposal igor efsana hin kada tuturan eye jid ani irioni senatima aha eshina ji tuzeti kan je ran kan kai eventually olfone olvini ke sa ojenu bale qashi gudda argacha tur rejechu miti ani muni daf so dari na netu torban to kof danne guyata ri kesati kashin kenya idoga wudit yo rabbi jede hani muni kenya fa america demna har so dari agal landre ati amma abba warada akajo lumma keti wani tani na sain america demna isari imna kana is torban to kof daate nye o dande nye se daate dabar fannana njete wala do ko waqi of wantin danda am njiru feres ha o tae biya la fa yununa nsa inni harragaru janeta yanki se ko kasgalagale durri hin qabno addana harabulu ndande ni sodore debne galu nu rajalane accu mattiyu hani munu kenjer tollole ngalle mana yigi kenye boda ega jirinya ko era sa bachelor wora kenyarra yumutin shona fa barado kanin bay nama wajin jiraachu ne tno odinate te gadi tayefi ganuma kani malo ko nya bundi gayra breaking gayra launching gayra malo gayra ko narakise waanu ma freedomi ko abenet fakkate ani jiru ko tinde be ani jiru tinde be turban to ko yu in train chu da mana a isabo da bilbili to ko rukuten o nam to ko super baran mala no harna fe kamito lakki franji to ko super baran ran jani dogma mutti ka san tara ma sai franji ta sa akata america du no barban nan jani namichi eye bai in nain an america jibuti ma yu atatu ma biya bakken de majreen utun fuude yero eran tur sudan ko kesa yu ajrat malesa yanni ko ti fachan ko kanin fokasi ko chatur biya bakken baad amma yegin fuude tur ban tokko charam bakke ba unarkat amma intara kan isinde momo anore fun fuude itbeta in charako capsamo no in fraction of seconds mata ko kesa wan ba inanne well ugar majreen tan I'm sorry an america fu indando refu torban to ko egin fu de am sirro danjere namicha jaiba akati fu te agenyetu hanimuni america atlanta ka du barbanne kana se affer danjere wow ya da ko sila bagin talatrin agenyetu sila gudi tanjere gati kana ati sabode mar yawa kai utu wagga ku dan dura fu de ratai america wagga ku dan dura dar batre charran kun charran tala kana ati malisa kan committee kan jirun olfune utuja ta ko hinguetun akuman sodare tu haqiyo gucu indanda jere hani muni da america atlanta ru nichu ya asumaniti biya kana gara bangladesh demtani ojoje tani biya kana set league ot satina boden ndebia garu utuni akas gode isajedu kana yero la mafasra da gawo ko to komo as biya america yero los angeles jirt tembe ku qarshi amate walda uddo to korate wada galte yero sat wada galte sana atfidiyara niro sigafatani utun dawale kenerate kan jedu sana yadatta story sana kan andura nutimte tutte asafako iyumi gare kashi da bisi wan bai na magotin walda kenyato rakkate atlanta los angeles pastorin kai to walda af kashi la changutani mani kai ke sidira akade majudu kanati ja adata hu indan denyu walda kana nan cufa wanti krai kafalun abeje akkan walda ke satai daga jirti bayi emotionally sai akkamtin walda kotif jajian dollar 100 kafalu daba
jireeta ini pledge sheratti godani waraqasa ratti maqaako barreese jaajaan dollari batakuran kenna jireen jaajaaf dollari dibaja waada gale seolitta dachaase deebse jaasolitti kennechu akkuma sagantaafinne waldaake sabaanetti annaman dollari dibaja kaffalumti krai manakoote kaffalu naman dandeenye ijoolle qaba maatiin qaba mana barumsaan barachaa jira idaan mana barumsaa 13 irra jira ofin jibbe baayise ammoo waaqayyoon hin sobemo jaartolii waldaan sobemo paastarii isaatti of jajuudhaaf hin kana guute kan jedhu keessi koo giltii konshensii baay'een rakkise baay'een aare baay'een gadde deebine gallee gaafaa dafnoosaa mana barumsaa deemne mana barumsaa deemee ta'ini gaafuma sana poostaan tokko faayinaansi ofiisiidhaa dhufe idaa manaas irra jira kiraayi manaas irra jira tuwishiin manaas irra jira kan jedhu faayinaansi ofiisiidhaa nu dhufaan gatii kanaatiif poostatti gaafa arge hin dhufte idaa isheen kaleessaa seexanni isheen kaleessan akkasas ta'e har'aa gaafuma baaftee natti dhufte jiree ta'een tarsaasuuf akka jire poostaa tarsaasee seexa tarsaasuu miti idaa koos tarsaasuu miti. 3000 meeqa akkasiin taate yoom baradhee garaa kutadhe naa wayyuu jedhee ta'in poosticha kutee mutti ilaalu maal jedhaa xalaadha adireesii kennaaf ta'e jarri tokko maqaa isaanii illee dha'uu kan hin barbaanne duraan dursee waaqayyoo kadhaakee dhaga'ee jarri tokkos maqaa isaanii dha'uu kan hin barbaanne 6000 akkaawuntii keetti sii gashaniiru jedha. Maaloo yaa waaqayyoo sun kaleessa 6000 jedhee ta'e 6000 naadhaa turte. Waaqayyoo akka afaan Amaaraatti baala idaa miti. Seeni idaa keessa si gashee meeshee ilaalan jedhu. Waaqayyoo kan keenuma sii kaffala. Tokkicha ilma isaa nuu kenneetu cubbuu eenyuyyuu nuu kaffaluu hin dandeenye karaadhaan birriidhaan fudhachuu kan hin dandeenye waaqayyoo kan nuu kaffale qarshiin waaqayyoon biratti omaayyuu miti jechuudha. Qabeenyaan biyya lafaa hundumtuu kan waaqayyoo nutu. Amantii keenyatu hir'uudha. Nutu sassata. Yoon akkas ta'e akkasiin taa'a oliin jenna. Yeroo baay'ee barsiisa koo keessatti agartee tataa'a. Herrega keessaa anaaf lakkoofsi inni cimaa ziiroodha. Ziiroon tokkos miti, lamas miti, sadiis miti. Indaa'um Oromoon duwwaa kan jedhu lakkoofsan qabu. Tokko tokkuma jireetu lammaan lacha muchareetti tokko Oromoon tokkichumadha. Sadan gemmoobichaa lacha muchareetti Oromoon tokkichumadha. Miti Oromoon tokkichumadha. Kaabaaf kibbaa baaf dhiyaa Oromoon tokkichumadha. Salgan yaa'ii Booranaa jireechi dhaabata. Maaliif angafa bira ga'ee gatii ta'eef. 10 tokkoof 0. 0 duwwaadha. Akkamitti tokkotti dabalamee 10 ta'a. Kan jedhu irratti muttiin barsiisu waaqayyo tokkichi isaa si biraa dhaabatu malee 0 kee 10 godha gooftaan. 0 lama hin cuman muti 100 sii taa'edha. Narra kaddee muti mil'atee 0 tti dabale 1000 taa'a jedha. Narra kaddee mil'atee dhuma waaqayyo duwwaa kee 10,000 miiliyooniyaan baay'isaan. Waaqayyo uchii sumiirraa ilaali. Ashawaa lafarraa ilaali jedha. Lakkooftee hin fixxu. Eebbi an siif ta'udha Abrahaamiin akkasidha. Mee sin ariifachiisa waan tokko tokko kaasuun sababiin irra jiruuf. Biyya Ameerikaatti barumsa garaagaraa immoo barattee. Maastarsii lamaan tokko dabalatte achi doktireetii dabalatte meesa nutti miti isa booda gara Oromiyaa deemina. Waan egaa Ameerikaa dhufnee ji'a Ameerikaa ji'a 3 turree booda warri hanimuuniidhaaf nu waaman mission organization Atlaantaa jiru suni teestii nu godhan. Teestii isaan nu godhanii inner city Atlaantaatti nu geessaniitu piroojektii adda addaa hojjedhuudhaan jiran. Inner city yommuu Moskoo ture daawun taawuniin ture malee inner city Moskoo hin turre. Gatii kanaatiif inner city Ameerikaa naagaruu dide biyya geetoo biyya baay'ee rakkataa biyya namni guyyaa saafaa ol ajjeessudha inner city kan jedhamu magaala gurguddaa kana keessa hundumallee jira. Achitti dhugaa ba'umsa jalqabne haati manaa kootii fa'an warra diraak addiktii ta'an kana alkoolikii warra ta'an kana ijoollee warra karaa irra deeman kanaa fi dhugaa baanaa
abaaboo faan dhaaba qotee nan soqaa vegetablii kan dhaaba fish bondiifaadha kan inni ijaare namoota warra dhufanii na ilaalan kanaaf dhugaa baana waldaa veenyaard kan jedhamu tokko yuunivarsiitii Atlaantaa keessatti jalqabne. Jarri mutti kan argani jarri kun yeessayyuu jiraachuu hin danda'u gateeranii fi maaloo mishinarii nu taati Baangladeeshiin deemaa jira. Baay'ee qoramne egaa yuumutti nu yaannu Baangladeeshii Itoophiyaadhaa gadi kan jedhudha sammuu keenya keessa jiru yuumutti achi geenyee ilaallu garuu rakkinni isaanii rakkina keenyaa gadi ta'u malee sooressi isaanii sooressa keenyaa olidha karaa baay'ee nu caalu. Isaan anuma sanayyuu gaazii nuyi amma siliindariidhaan binnee dhimma itti baanu biyya Itoophiyaa keessaa akkuma bishaanii bu'aan baalaa dhufaa akkuma biyya kana Baangladeeshiidha. Baangladeeshiin waggaa lamaaf walakkaa eegee hojjennee booda yuumutti achii hojjechaa turres Ameerikaatti deddeebinaa turre fuula teolojikaal seminaariyaa wajjin ol barre. Gatii kanaatiif carraa mana barumsaa achii argadhee ta'in gara kaaliforniyaa fuula teolojikaal seminaarii dhufe jechuudha. Achi dhufee riisarchii kiristiyaan musliim leeshii irratti musliimaaf kiristaanaa isaan qabaachuu danda'an irratti hojjennee maastarsii koo fudhadhee Ameerikaa keessa bubbuluun natti tole. Isarraan kan ka'e mana barumsaa ala sana Green Card hin qabuun ture Masters of Business Administration hojjedheen. Masters eegin hojjedhee booda waan baay'ee itti fufuun barbaanne even by that time Green Card koon arganne gatii ta'eef Dr. Missiology immoo itti fufe jechuudha. Gatii kanaatii fi isuma iyyuu utuun hojjechaa jiru Dr. of Philosophy in American Education kan jedhu baa'olaattis jalqabeen ture. Achuma Los Angeles. Kun egaa amma isa hin finne ammayyuu mana barumsaa hin jira kan hin of hin jedhu abbaan kun mutti dadhabanii mana barumsaa hin dhiisin gurbaa naan jira hin agursu turan. Adaraa isaaniin gargar hin kutureetanii amma rarra'ee mana barumsaa jiraa jechuudha ijoollee kootii wajjin. Yaa baay'ee bareedaadha. Mee kan si gaafachuu barbaadu inni biyya Ameerikaa dhiisanii Itoophiyaatti deebi'an sun. Atamitti ta'a namni baay'een amma tarii asirratti kan dhaga'an egaa yuutuubii namoonni gurguddaan ilaaluu dhiisuu danda'u nama baay'eetu biyyatti deebi'e waa hojjechuu barbaada. Ammallee amma biyyee namni mijataadha. Yeroo sana 2004 immoo 5 deebite biyyatti ati. Ani kan hin deebi'e 2005 dha. Maatiin koo 2006 dha kan dhufan. Atamitti disiishinii akkasii irra ga'uu hin danda'ama yeroo sana. Egaa waamicha inni tokko. Waamicha kee keessaati. Amma nuyi utuu Ameerikaa jirru Baangladeeshiin dhanne. Biyya nuyi Itoophiyaadhaa gadi jedhu Itoophiyaadhaa iyyuu baane deebinee immoo biyya isheedhaa gadi akkamitti Baangladeeshii dhanna kan jedhu qorumsa guddaa nuti ture. Garuu waamicha Waaqayyoo kabajneetu kan deemne. Asiis immoo yemmuttiin barumsa koo gara xumuruutti dhufee idaa mana barumsaa baay'een narra tureen. Gatii kanaatiif chaansiin biyyatti deebi'uu hin qabu kan jedhu keessa koo ture. Nan yaadda'an ture. Deebi'ees tajaajiluu saba koo nan fedha. Maaliif Los Angelesitti iyyuu waldaa afaan Oromoo jalqabnee karaa gaarii deemaa tureen. Egaa saba yartuudha jechuudha kan Los Angelesiin keessa tajaajilu miliyooniin kan lakkaa'amu sabi Oromoo guddaan immoo ijoollee isaa warra baratan gatii eeguuf ijoollee sana keessaa anis qooda koo bahuudhaaf abiddittiin qaanqeen ishee laphee koo keessa turte jechuudha. Qaanqee sana dhaamsuudhaaf mana barumsaatiin liqiin fudhadhee idaa baay'een narra ture. Isa kaffaluuf halkaniif guyyaan hojjedhaan. Namichi tokko dhufeetu maaliif yeroo kee asitti balleessitaadhaan jedhe. Lakkee yeroo koo balleessaan jiru hojjechaan jiraa. Idaa koos kaffalachaan jiraa. Yoo rabbi jedhee waggaa 10 keessatti nan kaffala ta'ee jedhee yaadaa. Haati manaa koos narsii gatii taatee jiru jalqabdeettiin jedheen. Asiif achi jettee sababiin barbaadani haqiitti idaa kee ofirraa kaffaleedhee cheekii tokko naa kennee idaa sana kaffaleen bareenaansaa konteenarii guddaa isa 40 feet kana batadheen makiinota koo kana manaa kootis kan koos soofaa yoo tuun hafin waan qabnu hunduma isaa fe'anne biyyatti galleen. Biyyatti deebinee salphaan turre ijoollee Ameerikaa dhalatanii guddatan fuuneetu mana barumsaa isa kamitti gashinaan rakkoo guddaa ture. Yaa Waaqayyoo. Ameerikaa nu baaftee Itoophiyaatti nu deebiftee ijoolleen koos immoo akkuma kootti gad deebi'u barbaasuudhaan mana barumsaa baratu jechuudha maal wayya jennee anaa mana barumsaa mootummaa barbaadaa jiru namichi tokko akka keessumaa dhufe ijoolleen kee akkamiin waa'ee ijoollee kootii seenaa isaanii seenaa keenya itti himne amma eessatti barachaa jiru ammaaf mana barumsaa hin galle barbaadaa hin jiraan jireenya utuu argatee isa barbaada utuu
utuuta imaay biinga makadami garu biya Ethiopia keessatti waaye macaafa qulqulluu kan barsiisu biinga makadami duwaal biinga makadami galu dhaafimmo foreign citizen ta'u sura jira joolleen ko joolle Amerika duwaa gati ta'aniif isa hin guutu qarshiin saarii garuu nama tokko kuma dhibbaa'ul kaffalta waggaatti isa humnan qabnu inni kun immoo dhufeetu ijoollee kee hunda isaanii sponsoring godhaadhe egaa doonii inni innoo ijaare suni nuun nu baate jechuudha garte waaqayyo doonii nu ta'e ijoolleen keenya mana barumsaa Ameerikaa keessatti illee argachuu hin dandeenye Itoophiyaatti baratanii nuus achitti deebine waamicha waldaan fudhadhe Christian Muslim Relations waldaa makaana Yesuus keessaa hojjechuun jalqabee isarratti immoo seminaarii gariin barsiisuu jalqabee waldaan tajaajilaa ijoolleen keenya achi baratu rakkina waa tokko malee waamicha waaqeen waame warruma sooressaa dippiloomaatota wajjin hojjettee jiraachaa ture jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u boolla qilee keessaa nama baasaan sun ammayyuu jira jechuudha. Mee akkam ture yeroon seminaarii makaana Yesuus keessa ture sun waggaa 8 pirezidentummaadhaan tajaajiltee gadaa jettati. Yeroo itti barsiisaa turtes tureera. Eegastiinis barsiiftee tanatti fakkaata. Ethiopian Graduate School of Theology. Bakka kabiraas barsiifte tanatti fakkaata. Eessa barsiisaa kanatti pirezidentummaa taatee pirezidenta yeroo jechaa turte sana. Barumsas barsiifte tanatti fakkaata iddoo tokko tokko. Mee sanatti? Dhugaa agartee egaa yemmuttiin 12ffaadhaa baradhe. Sagalaffaa barsiisaa ture afuuruma barsiisuutu natti gali jechuu danda'ama. Sagaleen koo isarraa kan ka'edha amma kan inni ligdaa jiru natti fakkaata koroo didii ta'aa jira. Lakki gaariidha baay'ee. Galatoo baay'ise. Naa akka addaa deebi'anii Christian Muslim Relations Department keessaa head office haa hojjedhu iyyuu malee seminaarii barsiisuun jalqabee kan sirbu. Aluma isaa duwwaa natti fakkaata eegasii booddee isaanii akkas godhu hin agarre ijoolleen hundumtiyyuu olitti dhufanii Star of the Year barsiisaa urjii bara sanaati jedhanii shillamaata guddaa tokko naa godhaniiru. Garaa koorraan barsiisaa ture dhugaadhuma isaa dubbachuudhaaf. International Leadership Institute kan jedhamu yookaan immoo Asoosaa Pacific University jedhu warri digirii achi argatan garuu it is ILI International Leadership Institute. Kan Professor Baaddek achiin barsiisaa ture koorsii adda addaa akkasumas immoo Ethiopian Graduate School of Studies achiis barsiisaan ture barsiisuu gatiin jaalladhuuf ABC Addis Ababa Bible Colleges affeerameen ture jiruun pirezidentummaa kun biizinesii keessatti immoo galuun jalqabe innis immoo yeroo koo fudhachuu gatii jalqabeef isan barsiisurraa of qusachaa gara investimentii kanarratti of kennuu. Ijoollee yuunivarsiitii naannee fookasii irratti yeroo koo dabarsuu gara isaaniitti cimsuu jalqabeenya. Baay'ee gaarii. Atamitti pirezidaantii seminaarii makaana Yesuus taateetti. Achi biyya keessa hin turre sinodosii makaana Yesuus keessa asii ol waan dhufte natti hin fakkaatu. Maaltu ta'e? Waamicha waaqayyooti. Lafanni itti waamee dhiisu hin beektu. Abrahaam amma lafa dhaqu hin beeku tureen. Yemmuttii adda addaa biyya keen achi barsiisa jedhee International Leadership hin qunnoomne Ethiopian Graduate School seminaarii iyyuu. Akkuma addana dhaqeen barsiisa koo ijoolleen isin jaallatanii. Duraan dursee makaana Yesuus seminaariitti pirezidaantii ta'uudhaaf osoo hin ta'in Ethiopian Graduate School of Studiesitti akka daayireektara ta'uu kan hin filatame. Eenyuun na filatee Qaaliyyootiin na filatee Abiyyi Kiristaanaa Biriitiin na filatee boordiin na waamanii interviiwuu mutii isaan na godhanii Churchiin koos yoo na filatte ta'e nan dhufa. Gatii koo ta'e haqeen Churchii koo gaafadha jireetan makaana Yesuus haqee gaafadhee naan eekkaman. Utuu hin dhufee silxana barbaaddaa'e lakkii ani hin beekuyyuuti. Na waamanii yettani gaa. Na waamanii waamichadha. Qaaliyyootiin na waame. Abiyyi Kiristaanaa Biriitiin na waame. Ayyaamanii isin gaafadhe. Fiigee dhaqee dorgommii hin ta'uudhaan. Dirooppii na godhani. Isa booddee utuun seminaarii barsiisaa jiru sinodosoonni waamicha naa dhiyeessan. Mutti isaan na gaafatanii iddoo Dr. Fiqaaduu Qannoo Bu'een Feetaa jedhan. Hawwii koo guddaadha. Maaliif isaan daayireektara koo turan mutti na iskuulii ture. Iddoo isaanii bu'ee addana ga'uu kootiif isaaniif iyyuu kabaja ta'a. Isaan inni na guddise gatii ta'eef. Garuu waldaan kun naa ayyamuuti isinirra jira. Waldaan yoo naa ayyamte. Annan tajaajila kanaaf hin dhufe mitiin jedhee waldaan koo waldaan afaan Oromoo isheen Finfinnee gullee jirtu naa ayyamte rekoomendeeshinii barreessite waldaa inni guddaas yookaan immoo heedkuwaartirii makaana Yesuus naa ayyame
dorgommiin seenee dorgommii sanatti saba kootina filatani isa duraan ta'e jechuudha. Tarmii isa duraatiif filatame. Baay'ee gaarii. Mee isarra baay'ee naasofnu garuu yeroo seminarii makaan isus keessa turte oromummaa baay'ee leellisaa jedhama. Ijoollee fokkasii jiniis immoo hojii hojjetaa turte achirrattis immoo waa'ee ijoollee dargaggoota oromoo kana baay'isaa. Nama hamee tokko iyyuu dhageeran hamee magaariidha. Dr. Balaayi waa'ee oromoo kana keessuma ba'ee namoota jedhantu jira jechuudha. GOD jedha. Nuuni garaa waaqayyoo keessa jirredha. Maa inni waan takka kana alagoorii dhafaa jedhee namoota aaran ni haasa'anii dhagee. Oromoodhuma maal jetta waa'ee sanaa? Agartee ani oromoo ta'uudhaaf filannoo koo miti. Waaqayyoota akka hin namuume. Utuu filannoo kootiif hawwii koo ta'e akkuma maaliyaa fa'a ijoollee Obaamaa sana waa'ee taa'usi keessatti dhaladhaa ture. Kan waaqayyoo irra hin ceene. Oromoodhuma keessaan si jaalladhaa saba kana nan jaalladhaa kan jedhe waaqayyoodha. Oromoon nuyi waaqayyoon hin jaallanne jedhee waan filate natti hin fakkaatuun. Waaqayyoo Oromoo amman jaallata yommuu jennee haasofnu akkuma macaafa qulqulluu keessatti barreeffamee jiru amma tokkicha ilma isaa dabarsee kennuufitti jaallataadha. Inni kun jeenerikiidha hundumaaf kan barreeffamedha. Gara Oromootti yoo fidne immoo hawwiin keenya hundumtiyyuu ijoolleen keenya afaan Ingiliziii barattee akka isheen guddattuuf liingwaa Firaankaa biyya lafaa gatii ta'eef riisarchiin kan hojjetamu hundumtiyyuu afaan Ingiliziii gatii ta'eef filannoo keenya duwwaa utuu hin ta'in biyyi lafaa Faransaayidhuma yoo fudhattillee riisarchii kan isaan baay'ee ittiin hojjetan afaan Ingiliziii gatii ta'eef biyya lafaa irrattis immoo bizinesii gatii ta'eef ijoolleen keenya afaan Ingiliziii Oromoofaa Ingilishii iyyuu haa ta'u malee akka isaanii kana baratanii guddataniif maatii koorraa jalqabeen ollaa koorraa jalqabeen makkoorraa biddillee irraa akkasuma Oromiyaa Itoophiyaa Afrikaa the whole world amma nuti ilaallu afaan Ingilizii kan haasa'u Ingilizinyaa barachuudhaaf hin dhamaana. Nuti barannu egaa ijoollee kan hin barsiisu waa'ee waaqayyooti. Waaqayyo afaan Ingiliziitiin maal jedha? God jedha GOD isa jedhu achitti kan hin fideen. Waaqayyo mar'ummaan koo jedha miti haati keenya illee miti mar'ummaan koo jedhu. Waaqayyo akka mar'ummaan isaa nu jaallata. The centrality of God is Oromo. Inni jedhu isarraan kan ka'e naaroo naashinaalistii nagudhu namni. Isa kana naaroo godhe Oromoo godhe kan uume waaqayyoodha malee isaa internaashinaalist utuu yuunaayitid neeshinii ta'e hin jibbuun kana caalaa lallabaan ture. Isadha jechuu kooti. Egaa seminaarii keessatti by virtue of the number of Oromos in Ethiopia majoritii ijoollee Oromoo turan. Keessumaayyuu makaanisus immoo kan hin dhufee karaa dhiyaa gatii ta'eef karaa wallaggaa gatii ta'eef ijoolleen baay'ee durbaas dhiiraas kan dhufan 75% over kan ta'anii ijoollee Oromooti. Garuu iskoolarshiippii argannu proportionally baay'ee kan ta'u kan Oromooti yoo haafii ta'eyyuu. Fakkeenyaaf ijoolleen kibbaa yemmuu itti dhufan isaaniif 100% dha kan hin kennu. Ijoolleen durbaa mana barumsaa keessa kan jiran yoo 10 ta'anii ijoollee 10 sana keessaa ijoolleen kibbaa durbaa 3 ta'an 75% ol kan ta'u ijoollee gara dhiyaarraa warra dhufan Shawaas qabalatee dabalatee Lubbaa Booriin Jimmaa kana dabalatee Wallaggaa olumatti qabee dabalatee isaan gatii ta'ee fi yoo isaan walakkaadhuma iskoolarshiippii argatanii warri sun fuul iskoolarshiippii argataniyyuu baajetii ijoollee Oromoo ol ka'aa gatii ta'ee fi waanuma ijoollee Oromoo duwwaa gargaarutti fakkaata. Malee akka gargaarsaatiif isaan sun 100% argatu isaan kun 50% yoon argatan. Garuu yommuu itti ilaalaman gibbii makaan isuun seminaarii keessaa mukis baallis afaan Oromoo haasa'a. Achitti yommuu itti fookasii jalqabnu durumayyuu tureera afaan Oromootiin waaqeffachuun kadhachuun. Garuu focus fellowship of Oromo Christian University student jennee organize goone gaafa jimaataa galgala gaafa nuyi akkas goonu gaafa jimaataa ta'uu hin danda'u. Ijoollee hunduma yoo walitti qabatanii gaafa sana gootu gatii jedhameef gaafa roobii immoo godhan gaafa sanas taa'ee jennaan warrumti bakkee naannoo sana jiran iyyuu afaan Oromootiin gatii ta'ee fi dargaggoonni dhufanii nutti makamaniitu sagantaa keenya baay'ee ho'isuu turan. Kanaaf dhagaa ani immoo achirraa nafu yeroo amman qabaadhatti sagantaa sana afaan kootiin naqee nan tajaajilamas ijoollee guddachaa deemanirraa tajaajilamuu kan caalu hin jiru yeroo baay'ee achi gadaasofna warra guddatan irraa warri guddatan afaan isaanii keessaa kan yaa'u galanni waaqayyoodhaaf dhufu jireenya kee baay'ee jijjiiraan gatii kanaatiif ijoollee fokkosee baay'een jaalladha dhugaasaa dubbachuudhaaf dadhabina hin qabaniin miti
ijoollummaa isaaniitti dhagahama. Fedha isaaniitu miixata isaan godhan waaqayyoon duukaa hordofuudhaaf ijoolleen keenya kanaaf hin kabajaa guddinaa gara guddinaatti, ulfinaa gara ulfinaatti darbu jedhee kan hin hawwii qabuufis waa'ee fookasii kan haasa'u jaalladhu yeroo baay'ee. Waa'ee dhuunfaa fookasii fookasii uummatni hin jiru namni hin jaallanne yoo jiru. Maali waa'ee Yesuus Yesuus jennu namni hin jaallanne yoo jira miti isa kana dhiisiiti. Dhugaadha. Fookasii keessatti yeroo jalqabaas kananii si baree qe'ee kee dhufee mana keessa bara 2008 dhumarra natti fakkaata. Ergasiiti inuman yeroo si arginu kana inuman yeroo jalqabaaf kana itti haasaa baay'isee naasa'in har'a natti fakkaata. Gaafa wajjin hin teenyu anumatu haasaasisaama. Kunoo siin iyyuu siin jedha. Namni amma baay'een nama itti dhaga'ama. Garuu Dr. Balaayi siin akka hangafa koo namani moodelii godhee ilaalu jireenya koo keessatti yoo barreesses yoo namni na gaafatessitu jalqaba mataa koo keessa dhufa. Kanaaf akkuma hiriyaa koo baay'ee jaalladhu ofitti aansu tokkotti jaalallee koo jedhu mini kiristoosiin iyyuu. Kanaaf akkasii fookas irratti walitti dhufne nuun kanaan duras. Mee waa'een fookas illee waan introduusii namoota irratti goonu hin qabnu yeroon keenyas nu jalaa deemaa jira sababii ta'ee fi fookasiin waldaan kiristiyaanaa gargaaruun dargaggoonnis haa ta'uu namoonni gurguddaan keenya gargaaruun maaliif barbaachisa jedhu. Barbaachisummaan fookas irratti xiyyeeffachuu sun fellowshipii barattoota kiristiyaanaa Oromoo isa meensiyaa tokko namootatti dubbadhume. Baay'ee gaariidha Asaffaa akkuma jette iyyuu kan olitti nu fide jaalala kiristoos. Ara sanatti baay'ee ijoollee turte Freshmaanii Wallaggaa Yuunivarsiitii turte. Ijoollummaa sanatti Freshmaanii taatanii Fiqaaduu fa'aa wajjin ijoollee baay'ee turan Magarsaa fa'aa wajjin Dhaabaa Biddiiqaa fa'aa wajjin olitti dhuftanii liidarshiippii uumtanii Wallaggaa Yuunivarsiitii keessatti murtii hojjechaa turtanii. An dhufee isin jajjabeessaas isin to'achaas nan ture. Sarkilii uumtanii akkuma ijoollee gabaa maaliif osoo jenne sana teessanii ijoollee baay'eedhaa wajjin uumtee haasoftanii daalootti waldaan xinnoo kan turte ijoollee fookasii irraa kan ka'e amma dhoowwuu ga'uutti danda'e. Waldaan ol qabuu qabachuu iyyuu dadhabdee bakkee taa'anii dunkaana buufatanii carqee kanaanii dinoomineeshiniin utuu gargariin isin hin baasin afaan keessanii walitti dhuftanii qubee jenereeshiniin baay'ee hojjechaa turtan. Fookasiin kan hin hojjechaa ture har'a mishin yookaan immoo ivaanjalizimii bakkee ba'ee hojjechaa jiru amma fookasii kan hojjetu hin jiru. Saamarii ijoolleen yommuu manni barumsaa cufamee gargar yaa'anii deemanii tiimii akshin gruuppii uumaniitu baadiyyaatti lafa wangeelli hin geenye bobba'anii nama kumaatamaan kan ta'u gara waldaatti fidu. Waldaan adda addaa yommuu riipoortii mataasee bara kana keessaa. Namoota ammanatu dhufe gara waldaa murteettu dhugaa isaa dubbachuudhaaf over 90% dhibba keessaa harka 90 ol outreachii hojjetee gara waldaatti nama kan fide dargaggoota Oromoo yommuttii gannaa manni barumsaa cufamee ba'an dhufanidha. Ijoolleen kun baajata jiraa hin jiru qindeessaa akkasii taa hin ta'uu xaaxaa isaanii miti. Fookasiin isaanii wangeelaa baanaa annee dhugaa baanaa namoota waldaatti finnaadha. Waanuma qabatan qabatanii isii warri isaanii akaa ittiin bitadhaa jiran keessaa sharraa olitti buufataniitu waldaallee utuu baay'ee hin rakkisin maaloo iddoo nuu kennaa karaa nutti agarsiisaa kadhachaa iddoo baay'eetti kan waldaan illee ijoollee keenya hiisiifte dhugaa isaa dubbachuudhaaf. Dargaggoonni dhugaa waldaadhaaf bahuu hin mutii isaan naqan nuyi hin beennu kan isaan isaan sadaalee keessatti mataan gaggawaa kan irraa. Aadame Jimmaan keessatti kan rukutaman Adaamaa Gajjallaatti mucaa durbaatti kan qottoon darbatame sakrifaayisii baay'eedhaan wangeela lallabu. Jiruu waldaa maalidha? Wangeeladha. Waldaan kiristoos kan isheen biyya lafaa jiraattuuf waldaa wangeelli lafa hin geenye akka ga'uuf waaqayyo dargaggoota kana kaasee fedhii isaaniitiin yommuttii isaan ba'anii waldaan kan isaan bira hin dhaabanne. Maala hojjetu ture. Gati kanaatiif fookasiin baay'ee barbaachisaadha akkuma maqaasaa. Fookasiin from KG to PhD dargaggoota hunduma walitti qabateetu kan inni jiru humna gaarii jira. Humna gaarii dargaggoota kana keessa jiru waldaa keessa jiru waldaan dhimma itti baatee ulfina waaqayyootiif yommuttii dargaggummaa keessa isa jedhu sana dhimma itti baatee evaanjalizimiidhaan hin gargaartu taanaan waldaan waamicha isee irraanfatteetti jechuudha. Kanaaf baay'ee barbaachisaadha. Fookasiin gargaaruun
filannoo miti dirqamadha alternative gara biraa hin qabannu gaasaa dubbachuudhaaf har'aa kanas jira kan jiran jiru bor jiraachuu hin danda'a har'aaf garuu biyya Itoophiyaa keessatti keessumaa naannoo Oromiyaa keessatti kan amma fokkasee hojjetu hin jiru anamma kee achi keessa hin jiru abbaa gadummaa koo keessa darbeera garuu jireenya koo keessa guutanii kan jiran dargaggoota warra dhufaa jiran isin iyyuu darbaa jirtu miti amma garuu fokkasee hin jiraata keessa dhufuun gatii kanaatiif ijoollee keenya gargaarre yommuu isaanii dhimma waaqayyooti bobba'an isaan dura dhaabanne isaan duukaa dhaabanne jabaadhaa ijoolle darbaa ijoolle jechuu danda'u nurra jira fokkasiin gargaaruun eenyuma keenyarraa kiristaanota kan ta'amirraa dirqama nu barbaachisaa amma nuyi konfiraansiin yuunaayitid evaanjelikaal oromoo cherchi dhufneef tokko waayeedhuma fokkasi waldoonni keenya warri biyya addunyaarra jira awustiraaliyaa dhufanii addaa jiru kadaadhaa dhufanii addaa jiru. Ameerikaa hundumarraa dhufanii addaa jiru isa kana fookisiin yeessa gahaa jira yeessa jira akkamiin gargaara kan jiru irratti mari'achuudhaaf tokko ajandaan keenya ajandaa akka tokko ta'e kan dhiyaate pirezidantiin keenya Lubii Kamisoo kana nu dhiyeessan one of the agendas waggaa waggaadhaan kan irratti diskasii goonu carraa kan arganne nuyillee addana dargaggoota keenya biyya jiranii ijoollee fookisii keessa jiranii jabaadhaa humni isin hin bu'in jedhaani jirra. Yaa mee waa'ee fokkas irraatiin gaaffii lamatu naafaa isa si gaafadhee dhumaan samaraayizii goona oofisii kee yeroo dhufu Finfinnee namoonni gara biraan yeroo dhufanii oofisiin kee baay'ee bareedaadha baay'een jaalladha oofisi pirezidaantii seminarii maqaan isuus hin kadhannaa jetta kaatee jilbeenfattee lafuma jilbeenfattee hundumaa namaa wajjin hin kadhatta. Kabiraa immoo amala kee tarii kan hin ilaalu haadhoo koo shuur siin gargaara sanamaan jedhan kana tu jira si bira jechuudha. Isarratti immoo akkuma amma yeroo naasa'u kana teessee na dhaggeeffattu haasaa namootatu si saame haasaa si baay'ee. Garuu Dr. Balaayis Oraatir baay'ee gaarii gootee dubbachuu namoota konviinsi gochuu namni si dhaggeeffatan jaallata haasaa kee. Kana hundumaa keessatti garuu baay'ee gadi of deebifta hambiliiseedhaan jechuudha jilbeenfattee kadhattaa ofiisii kee keessa akkas akkas eessaa dhufee humiliitiin sun yeroo tokkotti waa barattee geddaramte moo wajjinuma guddatte moo sila akka qoosaa oolte iyyummaa masanatu hambilii godhee si hambise moo eessaa dhufa. Agartee waa'ee fookasii mutti haasofnu fookasii jechuun iyyuu. Fellowship of Oromo Christian University studenti haa ta'u malee isaa xiyyeeffachuu jechuudha. Namni xiyyeeffatee fuula duratti deemu booddee isaa yoo ilaalaa deemetu lafa yaade gaha. Namni booddee isaan ilaalle inni raanfata. Ani booddee koo yeroo baay'ee deebi'een ilaalaan fuula duratti hiixachuu akka hin danda'uuf. Namni waajjira koo biiroo koo dhufanii warana caalan ta'uu danda'u. Ani hin beeku. Malaakota waaqayyoo ta'uu hin danda'u ani hin beeku waan isaan dhufaniif inni duraa submittee of gochuudha baga nagaan dhufte welcome haadhoo koo maal si gargaaru utuu inni namichi inni biiroo koo dhufu rakkina isaas waan ta'eef utuu natti hin dubbatiin duraa mee jilbeeffannee waaqayyoon kadhannaadha waaqayyoo waamichatti kan waameef inni tokko fuula isaa dura akka jiraan maatii isaa ijoollee isaa taane akka jiraan. Inni lammataa ammoo waamicha isaa iddoo akka ittiin geenyu inni tokko gaa duraan dursinee fuula waaqayyoo dura jilbeeffachuudha. Waaqayyoon dura eegi jilbeeffanne booda waaqayyoon kadhannaani namichi inni gaarummaadhaaf dhufus inni jibbaan na bira dhufus inni rakkatee dhufus inni aaree dhufus amma eenyuun keessa darbee natti dhufaa waaqayyoon keessa darbee natti dhufa. Ali namni baay'ee na jibbanii waan gareedhaaf dhufanii inni raanfatu. An kanaaf hin dhufnee jedhu meegaa isa dhufteef immoo maakiyaatoo dhugaa haasofnaan jedha baay'een isaanii rekomendeeshinaaf dhufu ilaali xalaa waraqa tokkoof carraan nama baay'ee bakkee ba'u jiruu gaarii argachuun kan jalaa afu jira xalaadhuma xinnoo tokko nama barreessuuf gatii barcuma gaarii irra ta'aniif waan guddaa kan godhan jiru yeroo baay'ee nama hin beenneef illee yoo ta'e. Namichi sun lafanni ga'u waaqayyoo duwwaa gatii beekuuf kan koo garuu gufuu akka itti taaneef nama waaqayyooti jedheen kan hin barreessu namni immoo hundumtuu kan waaqayyooti fakkeessisaa ta'uu miti namichi hin ta'in malee ofii isaatii waaqayyoo garuu akkas taasisu kan hin uumeen
fakkeenyi isaattuu gatii ta'eef nama waaqayyo uume fakkeessii ta'a kanaani ani immoo vaaliyuu guddaa kennuuf iyyaala amma hin danda'etti. Namni hin gaddisiise hin jiru jiraachuu danda'a. Yemmuutti kan dhaggeeffataniyyuu maal ati akka hin goone kan jedhan jiraachuu hin danda'a. An dhiifama isaan gaafadhayyuu dhugaa sarbachuudhaaf. Amma hin danda'utti garuu namni fakkeettii waaqayyootiin kan uumame vaaliyuu qaba kan jedhudha. Isa taane rakkina isaa keessa utuu hin ga'iin maakiyaatoo ol affeerraa isa booddeedha. Rakkina isaattidha. Maaliif akka hin aangootu shuur maaliif hin danda'amu waaqayyoon sii kadhannaa waaqayyoon hin danda'amu miti ilaali isee birrii 1600 godhe. Ilaali sodaree guyyaa 2-3 buluu isaa dhabne isa biyya lafaa nu naannessa kana isaanii muni Ameerikaan waaqayyoon taanaanidha. Ani immoo akkamitti ree agartee waaqayyoof galata gachuu kan hin danda'u iyyuu karaa kana ittiin ekspireesii godhu. Godheeruma iyyuu waan hin danda'u natti fakkaatu dhugaa sarbachuudhaaf emooshinaaliin taa namaa wajjin yeroo baay'ee. Namni gaddisiise yoo jiraatillee dhiifama gaafachaa ta'uun kan irra ture garuu akkasidha jireenya dhugaasii bahu barbaada. Fayyaata dooktar yeroo keenya fixnee xumurarratti ni gaaffii tokko si gaafadde isumaan cufnaa kananni si gaafachuu barbaadu ijoollota haayiskuulii jiran ijoollota yuunivarsiitii keessa jiran akkasumas immoo namoota waajjira gurguddaa keessa jiran hojii gurguddaa hojjetan poolitikaa keessas jiran. Namoota karaa garaagaraa namoota tajaajilaa jiran waldaa kiristiyaanaa keessatti warra tajaajilan haa ta'u jireenya bu'aa bahii ati keessa dabarte irraati haasaa irraa waan garaagaraa baranneerra irraa hubanneerra waa'ee tajaajilaa servant leadership irratti waa'ee gadi of deebisanii tajaajiluu kana irratti wanta tokko duwwaatti naa dabaliiti sababi yeroon keenya dhumeef isumaan xumurraanii waa'ee gadi of deebisanii saba tajaajiluu irratti. In the early 90s bara 1990 keessa organization tokko baay'ee ka'ee ture Promise Keepers kan jedhamu. Warri Promise Keepers kuni harka isaan irratti waan hidhatan tokko qabu turan WWJD kan jedhu What Would Jesus Do? Lafa teenyu teenye ijoollee warra high school baratan dargaggoota keenyaa fi yeroo dargaggummaa keetii waaqayyoo yaadadhu inni jedhu sun. Yemmuutti teen eejerii ta'anii jiran What Would Jesus Do? Utuu kiristoos iddoo koo kana ta'ee maal godhaa ture? Warri taa'itaa guddaa qaban hin darba. Utuu kiristoos barcuma kanarraa hin taa'a ta'ee maal godhuu turanii warri waldaa keessa jiran? Utuu kiristoosiin iddoo koo kana jira ta'ee waldaa kana akkamitti gaggeessaa ture? What Would Jesus Do? Kan jedhu sana kudhaan machuun nurra jiraan. Isa booda. Waan kiristoos nuuf ta'e nus gadi buune hambilii taane miila namaa dhiquudhaaf nutti nulfaatu jechuudha. Yoo kiristoosii yaadanneen kiristoosiin kan caale mootii moototaa immoo hin jiru. Eessumatu miila koosaa dhoqqee sana samuu jala hin fixe sana dhiqe. Ameen. Gatii kanaatiif What Would Jesus Do? Warri Promise Keeperii jedhan sun isee sana haa kudhaan mannu hin jedha. Tole. Yeroo keenyatu dhume waaqayyoo guddaa si'aa eebbisu wanta irratti haasa'uun nu malu wanna baay'eetu hafee yeroo gara biraa ammootti deebinee olijiniin haasofna. Dhaggeeffatootaa fi hordoftootti waaqjiraa shoo haasaa ani Dr. Balaay wajjiniin qabaachaa ture har'aaf kana fakkaata akka wanna hedduu irraa barattan nana manaa Dr. Balaay. Waggoota 11 darban nama barataa yuunivarsiitii ta'ee kaasee nama anaan na gargaaraa na gorsaa jabaadhu ishoo haadhoo koo jechaa lafatti waraqata barreessuun nama barbaachisutti waraqata barreessaa lafa konfireensii garaagaraa deemuun barbaachisutti konfireensiitti na ergaa lafa naasaa haasa'utti na dhaggeeffata nama asiin na ga'eedha. Dhugaa isaa dubbachuuf dooktar addinatti irra sagantaa kanarratti si argachuu koo fi kan kooti jechuu dandeessa whatever I'm doing dhugaa isaa dubbachuuf I'm really really happy emotionally hin taayyuudha. Maaliifi namoota humble ta'anii badii keessa irratti hin lakkoofne garuu jabaadhu namaan jedhanii siin hin argan utuu hundumti utuu yoon akka keetti. Adeemee yoon akka keetti boorri nama tajaajiluu danda'ee fi I will be really happy baay'een gammadachuudha asirratti argamuu kee fi waaqayyo guddaa guddaa si'a eebbisu gargaarsa na gargaaraa turteef waaqayyo guddaa si'a eebbisu jechuun barbaada waan biraa waan an jedhu hin qabu dhumarratti waan barbaadde jettee cufna saboodha. Waaqayyo jiraata mul'ata kana sii kennee waaqjiraa shoo addanaa jalqabuu keetiif
Minnesota jiran Minnesota dhaani biyya keenya dha biyya Oromoon itti waamamedha. Nuyi addana isin qabaachuu keenyaaf isinitti hin boonna. Atimmoo mucaa warra guddise keessaa ijoollee kooti jedhe kan hin dhugaa bahu keessaa tokkodha. Addana geessanii iddoo keenyaaf utuu hin ta'e iddoo keenyarra dabartanii Asaffaa warri akka keetii baay'ee jiru biyya lafaarraa gammachiis karraa saafaa fudhadhu waaqee jiyoofaa Norweedhaa fudhadhu Jarmanii fudhadhu South Africa iddoo baay'ee jiru ijoolleen fokkisii kan isaan ga'anii warra biyya jiranis warra addaa jiranis hundumti keessanii ijoolle hin danda'ama jabaadhaa waaqee isin ayibbisu waaqee jiraataadhaa waa jiraan immoo ayibbifamu waa jiraatti hin ayibbifamu. Ameen ameen. Dhumarratti hordoftoonni waajjiraa shoo'u haasa'ananii Dr. Balaay Guutaa Olaam nama baay'ee jaalladhu wajjiniin godhee har'aa kana fakkaata ture. Haasa'a Dr. Balaay wajjiniin haasofni amma dhumaatti obsaa waan hordoftaniif waaqayyo guddaa isin ayibbisu jecha sagantaa keenya har'aa sumarratti gara goola buuttan dhufa. Sagantaa kana akkasittiin qindeessee bareechee kan dhiyeessaa jiru Gibee Prodaakshiniidha. Gibee Prodaakshinii dugda duuba Caalii Yaadasaatu jira. Caaliis maqaa keessaniin guddaan galateeffadha. Akkasumas keessummaa koo Dr. Balaayiin baay'een galateeffadha. Fayyaa naa ta'a torbee kan biraan ol ergina nagaatti.